midhaan yookaan qonni asitti argamu kun xaafii filatamaadha. Xaafiin filatamaa kun kan qotame duudhaa fi kaayyoo busaa gonofaa galmaan ga'uuf gargaartummaa irraati gara oomishtummaatti ceenaa. Harka ormaa laaluu of hojjennee of gargaarraa. Maaliif Oromoon Oromoo hin gargaaru hojjennee maaf hin jijjiiramnu kan jedhuun baranas barakaanis yoomiyyuu lafti kun tureera. Kaayyoo kanaa galmaan ga'uuf jecha lafa kana dhufnee qonnee lafti kun hektaara 16dha. Hektaara 16 kana xaafii facaafne akkuma isin ammallee itti fufee amma dhumaatti deeggarsa uummata keenyaa kaayyoo duudhaa busaa gonofaa ganamaa kana aadaa Oromoon kaleessatti wal gargaaru sana dagaagsuudhaaf duudhaa kana uummata barsiisuudhaaf dhaloota barsiisuudhaaf baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef dubbiin gargaartummaa irraati gara oomishtummaatti ce'uu jedhamu tarsiimoo mootummaan keenya bocee amma itti deemaa jiru waan ta'eef keessattuu bara 2018 waxabajjii 30 booda gargaarsa kamiyyuu kan jedhu biyya hambaarraa kan hin barbaanne ta'uu keenya hubatamee uummannis kana beekee midhaan amma sadarkaa kanarra ga'u kan ammoo utuu manca'iin utuu miidhamiin dafee haamamee sassaabamee walitti qabamee dhaamee callaansaa gara gootiraatti yookaan gara kun eddee kuufamuu qabutti galuu qaba waan ta'eef sadarkaa ammaarra dhaabannee ammatti hojiin hojjetame gaariidha. Irratti gargaartummaa irraatti gara oomishtummaatti ceena gaafa jennu jechaan ta'uu hin danda'u. Xiqqaan isaa ta'u guddaan baadiyyaan isaa ta'u magaalaan lafa jiru irratti oomisha waggaatti si'a 3 oomishuu qaba. Kanaaf jennaan kaayyoon kana galmaan ga'u nuti amma gaafa xaafii kanarraa kaasnu deebisnee kanuma irratti immoo jallisiidhaan qamadii oomishuudhaaf qophoofnee jirra. In danda'ama. In danda'ama. Miira in danda'amaadhaaf hin raawwadha jedhu nu keessoo jiraate wanti hin dandeenyeef hin qabnu. Keessumattuu gargaarsi biyya hambaarraa nuti argannu waan dhiibbaa baay'ee nutti fidee dhufa. Dhiibbaa siyaasaa, dhiibbaa dinagdee, dhiibbaa hawaasummaa kan hundumaa fidee dhufa. Kanaaf kan of qolachuudhaaf kan ofirraa hambisuudhaaf dirqama uummanni keenya sadarkaadhaan jiru oomishaaf oomishtummaa guddisuun dirqama keenya. Utuu oomishaaf oomishtummaan guddisiin gargaartummaa keessaan baanaa gara biraatti hin ceenachuun soba waan ta'eef qonnaan bulaan keenya tarsiimoo amma eegalame sana bunaaf ganna oomishuu jedhu sana ofitti fudhatee hojjechuu qaba. Inni kun hektaara 16 oomishne hektaara 16 kanarraati nuun kan eenyu kuntaala 160. Olmaansaa deeggarsa namoomaaf oola. Rakkoo namtolcheef uumamaaf oola. Kan kaleessa nama eeggataa turre sana harka namaa eeggataa turre sana hambisnee Oromoon Oromoo haa gargaaru kan jedhu sanaaf oola. Kabiraan miti. Isaan marsiniin jedhu kana manneen barnootaa amma miiliyoona 1.6 fi siniin jedhu kana kan ittiin binne kana gosa gosaan kan binne mana barumsaa qaqqabsiifnee jirra. Mana barumsaattis nyaanni kun eegalee jira.